shama harka fuun kabajamo daawwattoota miidiyaa dhadhacha Oromoo nagaan keenya kabajaa bakka maratti sinaa qaqqabu jen bitootessa 27 qophii addaa tokko qabadheen isiniif dhiyaadheeti jira. Har'a qophii kanaaf an ayyuu gadaati. Bitootessa 20 asitti gochaalee suukkanneessoon finxaalayyeen amaaraa uummata olloo irratti raawwachaa jirus daran jabaatee akkatti fufee jiru miidiyaaleen adda addaa gabaasuu irratti kan argaman. Nutis miidiyaan dhaddacha Oromoo akkasuma miidiyaan SNN garasitti argamee yeroodhaa yerootti haala rakkoo uummata Oromoo walloorra raawwachaa jiru gabaasuu irra kan argamu. Haalota torbanootuma kana keessa finxaalayyiin amaaraa kun irra jirtu adda baafachuudhaaf miidiyaan dhaddacha Oromoo haala uummanni walloo irratti argamu qodeeffachuudhaaf irratti kan argamu yeroo ammaa kana jechuudha. Jiraata ona kamisee tokko toora irratti afeerrannee haalli yeroo ammaa keessatti mul'atu maal fakkaata jennee dubbisneeti jirra. Mee akka yeroo ammaa kana odeeffamaa jirutti finxaalayyiin amaaraa kun uummata walloorraa guyyoota 3 asitti sagaleen dhukaasaa akka deemaa hin jirredha kan odeeffamaati jiru jechuudha. Mee haala kamirratti kan argamu yeroo ammaa kana? Jaala kiyya sirriidha. Guyyaan 4 guyyaan 5 kana keessatti haala gaariirra jirra. Wanni kun argamuun isaa uummanni keenya uummanni Oromoodha jechuuminaan dura dhaabbatee waan qabuun tarkaanfii irratti fudhatee biyya kanarraa hin buqqaanu jedhee of dabartee of wareegee diina kana badii guddaa isarraan gahuuni kun hundi argamee amma natti tola. Oromoon hoos dattiis waliigaltummaan jiraatee waan kanarratti oduu tokko taate Oromoo abbaan fedhee duran dhaabbatu diinni fedhe Oromoo duran dhaabbatu kasilanu dagatee alaanis tahee keessanii tahee adabataa taa'e har'a hundinuu miilli Oromoodhaa tarkaanfii asirratti fudhatee jajjabeesse. Kanaafuu diina kanaaf bakkuma jirruun dhiira alaa hin jenne jaarsa dubartillee hin jenne uummanni keenya bahee waan qabuuni diina kana ofirraa cabsinee oduu jaalatee nurraa hafu oduun tahinii badii guddaa isa qaqqabee fi rifaatii isarra kufeef wooma kanaan rabbiin nurraa dhaabee uummanni keenya jabeenyu mangaa dura dhaabbatee jaalafi. Guddaa galatoomaan isiniin jedha finxaalayyiin amaaraa ibsa jennoo isaanii tokko irratti kanan arge ammaan achitti naannoo addaa walloo kamisee kan jedhamu hin jiraatu kan jedhuudha kan isaan qabatanii duula hamaa uummata kanarratti gaggeessaa kan isaan turan. Akka isaan jedhan osoo hin taane garuu ijoolleen warqituu tokkummaan kaatee kaayyoo sheekaa galmaan gaattedha kan miidiyaaleen addunyaa kan gabaasuu irratti kan inni argamu jechuudha. Miidiyaan SNN akkasumas dhaddachi Oromoo yeroo adda addaatti gaa rakkoolee uummata Oromoo irratti ka'aa jiru kana kan dabarsaa jiru keessaa isa tokkodha jechuun danda'ama. Mee akka isaan jedhan uummata walloo kana naannoo addaa walloo kamisee kan jedhamu kana balleessuu ni danda'ama akka ajandaa finxaalayyii kanaatti? Yaala kiyya kun har'aa miti booru kan jedhamu walloo keessatti guyyaa tokkotti nama 3000 fixanii kaan afaan wallaalchanii kaan afaan keessan naasahina afaan keenya baradhaa jedhanii kaan amantii dirdiiraa jedhanii gaafsa nuun balleessine har'aa zabanaa namni hammana obbaree sabummaa wal biyya gadiisi zabana sanuu hin banne. Zabana arba ballaa lollajee uummatuma Oromoo fudhatee keessiyeenee fixaa ture. Zabana marsaa kajamu. Maal kana si hima atee mileleek irraa qabee Yohaannis irraa qabee wanni nurratti hin dalagamin hinji uummata walloo kana lafarraa balleessu gaafsa nuun banne har'a kanatti meteorolojii wanniin guddatee zabana saayinsiitii zabana uummanni obbare zabana uummanni qaroome walloo balleessuu dhiisi walloo hin baddu har'aas boruu walloo hin baddu hoo walloo badde jechaan Oromiyaan badde jechaan walli isin jeessan jala murree isinitti. Walloo hin badu. Kanaafuu uummata walloo uummanni Oromoo keessaa alaan jiru geeddaree bira dhaabbatee jajjabeessuudha malee uummanni Oromoo walloo bira darbee uummanni guddina kanarra jira walloo bira darbee Oromiyaafuu qoricha taa'an siin jira.
Ega bakkoota adda addaa isin kaastan na yaadadha. Miidiyaan dacha Oromoo gochaalee suukkanneessoomna Finxaaleyyii kanaan raawwatame gabaasaatii ture jechuudha. Keessattuu wasan gurgur keessatti ajjeefamuu maatii tokko nama shan bakka tokkotti dhumatee akkasumas haxaa'aa irratti namoonni 12 yeroo uummanni keenya gochaa suukkanneessan yeroo dhumatellee miidiyaan keenya gabaasuu irratti kan inni argamu jechuudha. Miidiyaan dacha Oromoo kana qofaa miti Shawaa Roobit keessatti uummata nagaa karaa deemu konkolaataa irraa yeroo isheen buustee tarkaanfii suukkanneessaa yeroo inni fudhate miidiyaan keenya kan gabaasu irratti argame jechuudha. Dhuma irratti humni Finxaaleyyii kun egaa iddoo tokko lama miti Oromiyaa guutuu keessattuu Wallagga bahaa keessattis gochaa wal fakkaataa kana rakkoo viyoolensii yookaan jeequmsa uumuudhaaf yaalii inni hin goone hin jiru. Milkiidhaanis kan xumure tokkollee hin qabu jechuudha. Warra milkii nu haa godhu nuti uummanni Oromoo eenyullee akka nurra dhaabbachuu hin dandeenyaati illee ibsa kee keessatti kaasteeti kan itti jirtu jechuudha. Haa ta'uuti egaa yeroo adda addaatti ni argina walloo kaaba walloo keessatti hospitaalli guddaan tokko dhabamuu jechuun uummata walloo daran mufachiiseeti kan jiru. Mee isin akka jiraataatti wantoonni akkasii gaafa dhabamu maaltu isinitti dhagahama? Gaariidha. Waamaa kaafamu malee kaaftee. Hospitaalli hospitaala jechuun duraawwan isaa hin beeknu amma agarre hospitaalli uummata walloota ijaaramuun daruurii barbaachisaadha. Namni keenya amma Oromiyaadhaa gara Tuumuu biyya Affaar keessan qaxxaamursinee Adaamaatti wal'aanamaa jira. Aduu achitti nuu qabraa jedhanii uummanni Oromoodhaa gara Tuumuu haa ulfaatu hamtuun isaan hin tuqnee nuu haa jiraatanii haganuma bira dhaabbatuun waan jabaadha. Waan dinqisiisaa tokko amma jara muree wanna isinitti himuu danda'u isaan ofii bakka irratti madaahan madoo isaanii fuudhaniiti karaan ba'ee fi irra keessarra jira fuudhanii darba biraan baasanii darba biraanitti yaallatanii kumbulcha fidaniiti karaan irra keessarraan baase kumbulchatti yaalii godhani dasa irratti guuranii yaalii godhani. Keenya gaafa armaa fuunee karaa daseetiin deemnu namuma hafuu qabu namo jiraatuu qabu qoricha itti makanii qorichaan fixaa turani. Diinni hamma danda'een numa miidhaa tura. Amma sabni Oromoodha abbaan qabeenyatiis ta'e qotee bulaas ta'e ilaal laafa namaa gadii kan maali qullubbii daldala tuka ta'ellee uummata Oromootti dirmatee keessaa alaal warri biyya alaa jirus abbaan qabeenya. Sabni kun hin dhabinii, sabni kun hin buqqayinii jee warri nu laalatu hundinuu hospitaalli biyya kanarratti nu dhaabbatu qaba. Biyya kanarratti hospitaalli guddaan dhaabbatee Oromoon doktoroota hammam qabanii, narsii hammam qabanii, warra waa hunda hammam qabanii, wal laaluu fi wal tuffatu irratti hagan hunda keenyee sabni Oromoo nu dhagahee hospitaalli nu dhaabbatu qaba. Kana uummanni Oromoodhaa boruu miti har'a akka har'aatti boruu dungeen akka har'aatti bira dhaabbatee waan kana nuu dhaabuu qabanii kana nuu dhaabnan lafarratti hafnee isa lolaatti foo ta'e lola nuyi duruma lolatti jirra halkaniis lola jirra guyyaa lolatti jirra ilmaan wargituudha. Haga namni shan lafarra jiru walloon diinni fudhatee irra gammadee hin deeman jeen akka Palestiinii sanitti boombii garaa kee kaahannee liqimsinee jedhu danne humna malee uummanni wargituu uummanni walloo gootonni walloo bineensi walloo leenci walloo lafa gadi dhiise jettee hin yaadina uummata Oromooti kanaan dhaama. Guddaa galatoomii qophii keenya irratti argamtee bifa kanaan haalota naannoo keessanitti argaman nu ibsu keessaniif guddaa galatoomaa. Ergaan keessanillee uummata Oromoo bal'aa bira isin qaqqabeeti jira. Haalonni addaa yoo kan argaman ta'ee awwaalcha isaanii gadi fageessaniittu yoomillee ni ka'u jenneellee abdii hin qabnu ga'a. Kanaaf wantoota addatti jiran yoo jiraate isin qunnamna qoraa bulaa deebana. Ayyee akka wannan daammatu barbaadu jaala keeyya. Miidiyaa dadacha Oromoodhaa jiraadhaa galatoomaadhaa nu bira dhaabbattanii sagalee keessan dhagahaa jirra uummata Oromooti uummanni Oromoo wannan dhaammatuu barbaadu akka Oromootti Oromoon akka diinni kaleessa lafaa ka'ee Bahar Daar irra hamma eega eessatti gubaa jala wal kaatee hiriiree diina of keeyyuu dhoosee fiiguutti jiru hin agartan uummanni Oromoo kana daran tokko ta'uu qaba uummanni Oromoo.
ini kan dalaha dalam jiru ganano hawa wilino hawa ummata oromo di to kumma ke sanjake sawardara da badda ogga to ko gaddi sawarma mboha ogga to ko sabe chabe sa harkan harka hijira wulira to riada chabe sa san kajecha to kumma mare kallike nyanjuro to kumma jabe sa ya ummata oromo ke sala ko to ko to huma dan akuma mo wallo gama to ko ndu fane nyata mboro gara to ko ndu fane sin nyata amma da dinis bolenis dinni ke nyi hetta jira umman ne oromo ho to ko tai dina ofirra chapta to asini dama akka wallon wallon hadar dinno to ni ira dala jar sa jar ti dan to ko ta te dina dura da battutti to kuma da wani da badda ya ilma oromo e wati ti ko jettani wani sakalina da tokumma jabe sada hadara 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 tokumma tamata irgan gesan ummatoro mo ballabra isini kakabe tijira galatoma ayye ufada sinille kabajamo dawattota media dadda charomo gudda galatoma sininjecha media le ero makana gutumma romia kesetti rakole ummatoro mo rat gajru gaba sudaf kan yero amma ya adem sarajru media nadda cha oromo isetokko tae yero amma kanaga kallati addaddati oji gudda ojjechu daf ummatoro mo daf kan wada gale imalarajru taun bekamad kanaf media dadda cha oromo subscribe gochu nurdofu indagatna sininjecha kopike nya ara asumarratti tumurra